baga dukkana gannaarraa ifa birraatti nagaan ceetan kan siin jedhu komishinii qindeessaa misooma naannoo Horsii Bulaa Oromiyaati. Mootummaan rakkoo hawaasa naannoo Horsii Bulaaf xiyyeeffannoo addaa kennuun tarsiimoo fi sagantaa misooma adda addaa baasuudhaan rakkoo walxaxaa fi hidda gadi fageeffate kana hiikuun akka danda'amuu fi qaama abbummaan rakkoo kana hiikuu danda'u komishinii qindeessaa misooma naannoo Horsii Bulaa hundeessee jira. Kanaafuu komishinii qindeessaa misooma naannoo Horsii Bulaa Oromiyaa imaammataa fi tarsiimoo mootummaan baasee hojiirra oolchuuf karoora yeroo raawwii murteessuun godinoota fi giddugaleessa isa jala jiran akkasumas seektaroota mootummaa naannoo Horsii Bulaa keessatti hojjetan qindeessuuf hordofuun humna misooma bal'aa sochoosuu fi hirmaachisuun aangoo hojjechuu fi qindeessuun labsiin kennameef jira. Haaluma kanaan komishinichi ergama itti gaafatamummaa fi dirqama labsiin kennameef ba'uuf kennis tajaajila hawaasaa caalmatti fooyyessuu dandeessisu bara 2020 xiyyeeffannoo addaatti kennee hojjechuuf karoorfatee jira. Kanaaf hundi keessanuu dhimmi hawaasa horsiisee bulaa na ilaallata kan jettan waliin akka hojjettan waamicha keenya dhiyeessa. Barri kun kan itti horree horsiifannuufaa ta'uun hawwii keenya. Ayyaana gaarii komishinii qindeessaa misooma naannoo Horsii Bulaa Oromiyaa.